Kennaa Rabbii keetii tiifadhu firratti, obboleessi diin faayaa jabeeffadhu sirritti. Yaa Rabbi yaa mootii waliin nu dhiisi ati, kan wal dhabnes mawlaa. Nuu gootee ree, nuu gootee, nuu gootee ree, nuu gootee. Uu uu uu, dhageeffadhaa waan an ta'e. Kalee viidiyoo kana argee, viidiyoo micattiin tun waraabde argee, akkamuma godhee viidiyoo kana tiktook irraa ani kiyya ta'eef achirraa hin haqu, rakkadhee rakkadhee rakkadhee. Ganama yoo ani hirribaa ka'uyyuu jaarsi kiyya viidiyoo kana natti ergee jira. Viidiyoon bilbila kiyya keessa jira, yoo ilaaluyyuu isattu natti erge. Maaliif viidiyoo kana eessaa fuutee jennaan, bar kunoo dubartiin jaannataa hin jirti, dubartiin akkanaa hin jirti. Esaa dubartiin akkanaa hin jirti, dubartiin qajeeltuun akkanaa hin jirti naan hin jedhu seeta. Haa? Ani ka jedhu maalumaaf jireenya nu dhorgita, maal rakkattee jireenya nu dhorgita? Ati tantee heerumtee kunoo qalabatii harkarraa qabdaa miti? Maashaallaa, rabbii waliin si haa bulchuuti. Milkooftee jirtallee kalas waan itti yaaddee gooteef situ beekaa. Fimis illee taatee mabruuk, foolollee 10,000 kik goote galtee jirta. Maashaallaa, mabruuk siin jedha. Garuu mootu dhugaa rabbii. Ani yoo dhugaaf jette nama si dinqisiifate keessa akkuma kalee viidiyoo sirra waraabee dhiifama, irraallee deebi'ee suuraa kan keetirra viidiyoo hojjedhuu kiyyaa fi yoo dhugaan jettee dhugaan kadhattee jiraatte, waan kadhatte rabbi sin dhabsiisini. Garuu amma nurraa bu'i, amma nurraa bu'i, hadaraa hadaraa, amma nurraa bu'i, la hadaraa kan kee nurraa bu'i, amma nurraa bu'i. Dhiirota nurratti hin kakaasiniti. Viidiyoon ka dura darbe nama bira ga'ee jira. Ka amma boodaa viidiyoo takka akka deebitee nutti waraabne. Viidiyoo takka akka deebitee nutti waraabne yoo rabbii kee sodaatte. Sii galee? Maa wayiif mana arabaatitti nu fixxaa? Nu mana arabaa jirra. Wayiif mana arabaatitti nu fixxaa? Akka ka arabaa qaban nu feeta moo akka kilooriksii dhuyi nu feeta moo? Rabbii jedhiiti. Inni biraa immoo kan jedhu dhiirri yeroo ammaa wallaahi takkitti warachuu dadhabe. Takkitti warachuu dadhabe, lama horachuu miti jechuudha. Fakkeenyaaf mee ijoollee dhiifama naa godhaatii, namoonni viidiyoo kiyya kana ilaaltan, warri ijoolleen biyya arabaa dalagatu ofii mana ijaarratti, ofii lafa bitatti, ofii meeshaa waa hunda guuttatti jechuudha. Inni yoo fuudhee jedhe kanarrattuu fuudhee, kanarrattuu masaanuu, kanarrattuuyyuu qabeenya wajjin nama fuudhee, kanarrattuuyyuu masaanuu yoo namarratti fidee jedhe, ofumaafuu kanarrattuu masaanuu yoo namarratti fidee jedhe, maal godhaa fuudha yuree? Wallaahi maal godhaa fuudha yuree? Arrijaalu qawwamuuna alan nisaa'i ka jedhan suni nama muraasa, yookiin nama muraasa jechuun jireenyummaan kunuu badee jira. Jireenyummaan nu keessa jiraannu kunuyyuu qiyaasa. Maaliif jennaan akka yeroo abbootii keenyaa sanii barakaan hin jiru, qabeenyi akka yeroo sanii hin jiru. Wallaahi kalas nuti siraafmata walii fixannee jirra. Akkuma nuti siraafmata walii fixanne, akka waan wanni nu qabnu illee, wanni nu horannee qabnu, qabeenyi nu xiqqoon nu qabnu tunuyyuu barakaa wayii hin qabnee fakkaata. Wallaahi jireenyis qaala'ee jira waan ta'eef takkitti iyyuu horachuu hin danda'anii. Hadaraa hadaraa kan kee, wallaahi viidiyoo deebitee waraabin ammoo booddee dhiifama naa godheeti. Viidiyoo biraa akka nurratti waraabne bakka. Kennaa Rabbii keetii tiifadhu firratti, obboleessi diin faayaa jabeeffadhu sirritti. Yaa Rabbi yaa mootii waliin nu dhiisi ati, kan wal dhabnes mawlaa.